وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سينا تقو سينا تقو سينا تقو سينا وري دبي ولي لوي تنغما غمانا وخبا غدو داف دبي برجاجي سوداف دينوم ما انتاني نويدو تو مفوري واغودا جرتني في تتافتا جرتن دغي فدا سينا دا شير ولي بورا فيديو. وعليكم السلام هندي خيسانو سلا زبنا دورينا منيرو ولولي abbootiin keenya duratti jechuu namni tokko wallolaan iddoo seenaniit fiiganii jechuu nama san adda qabuudhaaf nama san adda qabuuf humna hin qabnellee fixatan keenya kaamanta namni tokko walajjeessu ablee fudhatee walitti fiigu diinummaa guddoota na osoo qabu dhaabbatee koodii bilbila banatee viidiyoo waraabuudhaaf tiktok irratti poostatuudhaaf fiiga subhaanallah yaa rabbi. زبنا كنا خنا غيس جرا زبنا ربي نقوقسي زبنا علم نما ولي رحمة قدو ديسي زبنا نمو ما نمنو ولدت دلاو ديسي زبنا نمني ما توما فيك أفجالته سقاليني دقامتي مي. وعليكم السلام. زبنا أجايوا خيس جرا جتو لغادو بتشوف نمني واني فينغوني نما نقول إنجو يروح الدو أرمو تناف نمني دوبتون دبمني ni dubbatanii waan godhamus tarsiimuun namni dubbatu hedduu qaban nama hojiitti jijjiiruu dhabne malee waan dubbatamu hojiitti jijjiiruutu nutti ulfaata. Indageessanii sagaleen ni dhagaamti moo hin dhagaamtu? اوكي ني دغامتي ان جولي اورومو جماتي في جولي اورومو هررغي توللته نما جولي هررغي هدو نما ميداميتو جرا اكملتي نما داميتو جرا نما نني بيخو تو كيس جرا جولي سان كيسا نما نني بيخو جولي ور ديفوتي كيس جرا جولي والله يا جچو مجانا سيرتين دديمو ترتان خا بدلبسي وفتي بدلبسي خيستي دديمني جران سوني مجان سوني جولي هررغي ور ديفوتي نما نم بيخو جچو دا هاتي منا إسا جولي وجودني جولي والله خياتي وانت تشوني أكيد أممي أكمي ما أكمل فاجر أنا ما سر سياسة وجول كبسيستانيتي أو جولين جم بيجي دعرو في جولين أرجع مو مالي في منامن وان خنون دي صوب كسيمي تلوغان خجرتو لوغان بكجرتو بكخنامي تيجو خنا هندر جرو وانتنا في الندبة وان جافينا تيجي علمنا ما كمتي نما دك أبو دي سي فيديو والورابة علمنا ما كمتي نمو الفطور أفعل ده ولتي فيجو كاميرا يسات الفتا لغا والله وان الدونا مليبو وان الدونا مليبو قيام مصري خنا جولين الدون جما نوفتني وان الدوا صوترا خون جمّة كا خون هررجة كا خون أكسي خون أكا صدوم متلالا خون أكا غوتم متلالي دي التيندا دتا بكي ساني تولولن جولين سعودي عربية خرجي خيستي تولولن خرجي بادية خيستي جو بادية بكي اتدلغني تجولين كوالولت جولين كميدم تهدون جولي هررجيتي تميدم انجچو سبب نيسي إساني بك دلغا جرو دفني itti wanti sun uumame wanni cakkitti uumame dura waliin dalaguu turan jolleen harargee sunii fi jolleen jimmaa wajji dalaguu turan wajji dalaguu turaniiti araba wajji wal dhaban maal irratti maallaqa irra wal dhabaniiti maallaqni sun akka wal qixxaatuuf jecha walii galanii irraa bahan dalagarra warri tumamu jolle harargee gootummaa isinitti fakkaatu sunisi nuti namni biyya kana keessa jiru osoo dubbisan hin finne dura namni biyya Saudi Arabia kana keessa jiru sodaa hedduun jiraata dhiirtinis dubartoonis tokkoffaa mootummaa sodaatan lammaffaa biyyuma kana keessatti namni tokko rakkoo takka walitti namnumti kan kee kun keenya kun saniin hin jiru yoo wal wanni rakkoon takka uumamte qadiyyaa ummanni dubbii takka sin gaafatu maaltu badiin uumijaanii sin gaafatan wali qabanii qadiyyaa seenas ubri guutuu nama hidhanii jechuudha san qofaa miti haala yeroo amman tana kana keessatti namni hafuura baasuu hin danda'u sababni inni si yoo hidhame waan galaan jirreef
manidhaa san keessa yoo seene rakkoo yeroo san saaxilamuuf waan beekaniif isinii galee sodaa waan gama meeqatiin sammuun ilma namaa sodaadhaan guutamtee jirti jechuudha. Nama tokko hiriyaa isaa ganda tokko yookaan immoo nama ifirraa tumuu dandeessu humnateetiin hafuura itti baafachuu hin dandeessu maaliif jireenya waan barbaaddu innaa sodaa dila kana keessa qabaatus jabaa fedhe ta'us mootummaa sodaata hidhamuu sodaata qadiyyaa umrii guutuu kana sodaaf afaan isaa cufatee gajjee jiraataa jechuudha. Amma ijoolleen jimmaatiif itti Harargee keessatti wallolan bakka dalagaati. Bakki teen dalagaa Karjii magaalaa Karjii Saawud Arabiyaa Karjii keessatti ijoolleen waliin dalaguu turan. Jimmaa fi Harargeen sunis waliin dalaguu turan. Waliin dalaganii maallaqarra wal dhabanii bahan walii galanii bahanii jennaan namoonni cinaan dalagatti deebite ijoolleen. Dalagatti deebi'anii jennaan akkamiin nu duubaa deebi'anii jedhanii maaliif nu duubaa deebi'anii dalagaa sanitti akkamitti nu duuba achitti deemee jaanii ijoolleen jimmaa dheeyxee ummata akkasitti tumanii keessaa miidhames ni jira. Ani qadu'e kanaa du'e jee himuu hin danda'u maaliif hijibuun feene jiraachuus mala jiraachuu dhabus mala jechuudha. Ummanni Abiyyi deeggaruuf dhimma siyaasatiif miti keessatti wallolan dhimma dalagaati dalagarra wallolan ummata. Isin galee dalagarra walloluuf ammoo kun akka gootatti ilaaltanii warroonni bilchiginaa ijoollee Abiyyi deeggartuutu ijoollee Harargee kana godhi jettanii warri muudii qabachaa jirtan hundi isaa sobaa jechuudha. Isin galee wanni Abiyyi deeggaraan jiru achi keessa deeggarus dhimma siyaasatii miti. Tuunis ammoo akkamitti Harargeen akkana taateettee warroonni dubbii uwwisuuf keessa fiidanii maaltu jira? Dubbii asuma qabbaneessaa ijoolleen kan itti wallolte dalagarra wallolan malee siyaasanii miti. Isin galee dalaga waliin dalaguu turan isaan duubaa ijoolleen tun duubaa itti deebiti. Ijoolleen tun duubaa itti deebinaan akkamiin nu duubaa deebiti jaanii ijoolleen jimmaa akka jirtutti walii galanii guruppii ijaaratanii dhufanii ijoollee miidhaa hangas geessuun irra gahanii jechuudha. Isin galee kanarraa kaafee namoonni Saawud Arabiyaa kana keessa jirtan ijoollee baadiyyaa Karjii dalaydu mazraa eenyu jettanii warra achi dalaguuf warroonni keessattuu namoonni waraqaa biyyattii qaban keessaa maallaqa erguudhaaf ni beeytan. Karjii keessa bakka kam ijoolleen Oromoo baay'inaan akka dalaytu odeeffannoo bilbiltanii hubachuu dandeessanii dhimma siyaasarraa walaba ijoolleen kan itti wallolte dhimma dalagarratti. Kamiidhame ijoolleen tamiidhamte irra hedduun ijoollee Harargeeti. Mucaan akkatti footoo olii gadi hin deemtan sun nama ani beeku ijoollee warra deefuti. Ijoolleen Harargee akkana keessa jirtan amma takka arguutti hin jira ni beeytan jechuudha. Micoo jaartiin isaa ijoollee ganda keenyati ijoollee ollaa kiyyaa. Isin galee xeebaa jaamti jechuudha. Dubbiin akkana dubbii siyaasaa fi maaliif jinni wajji walii qabdanii walitti hin baxaabbatina. Wanni ijoollee waan san godhamtee wanni sun sirrii miti abbaa hundi keessanuu gootummaan ittiin dhaadachuu osoo hin taane waan san dura dhaabbadhaa. Sirrii miti namni dalagaadhaa afaan Oromoo dubbatan walii galuu danda'an akkamitti akkana goote jaanii osoo gaafatanii takka wanni ijoolleen adda qabdan jirtu ijoollee wal fixaa jirtu kun kaameeraa gootummaa dhagaa ijoollee Jimmaatii Harargeetu mee kaameeraa tolfatee viidiyoo waraaba donqoorummaa dila kanas dhaaba warroonni yaada gaxaantummaa akkanaa kun qabu yaada wallaalummaa akkanaa haa qabdan nama tokko haifirraa quban qabne dhufanii guruppii ijaaratanii abaluu kana goona jaanii dhufanii miidhaan taane irra geessisuun kun donqoorummaa nama alagaati miiteen qabdu diinati miiteen jiru saba kan kee qulqulluudha Oromoo akka kan keetii ka waliin nyaatu turan ka wajjin dhuguu turan ijoolleen sun wajjin dalaguu turan ka akkana walirra dalagan. Akkamuu namni ijoolleen Jimmaa akka waan goota biraa diina biraa waa gootee warri immoo harka tumtaniif dhaabaa waan akkana waan biratti nu galchina jechuudha. Isin galee siyaasarraa walaba wantichi. Ijoollee abichuu deeggartuutu maali akkas godhe miti Jimma guutuu abichuu deeggaraa qilee haabuu abichuun kan keeti bixxaashaa mullaa. Harargee akkas gooteettanii warri shunkurtii akooytan dhaabaa wanni sun hundi hin jirtu. Isin galee dubbiin taanuma jechuudha allaqa. Siyaasaa keessa hin jiru wannichi. Abichuu keetiif ijoollee waliin lolle. Siyaasaa biraa deeggarteef ijoolleen Harargee hin tumamne. Ijoollee dalaguu jirtu ijoollee dalagaa oltee galgala galanii bakka takkatti guruppii ijaaranii akkas godhan. Ijoollee nama hedduun miidhamee jechuudha. Kanuma dubbiin. Sababni maali? Sababa isin himeen jira. Sababni ijoolleen waliin dalaguu turan. Ijoolleen Jimmaatii fi ijoolleen Harargee sun wajji dalaguu turan mazraa tokko keessa yookaan immoo ooruu takka keessa. Ooruu takka keessa osoo dalaganiitii maallaqaa wajji walii dhaban. Sababa maallaqaa jechuudha. Sababa maallaqaa wal dhabanii jennaan
walii galanii irraa bahaniiti gizee irraa bahan tun ijoolleen cinaan itti deebite ijoolleen Arsii nama muraasa keessa jira dalagatti deebi'an dalagatti deebinaan ijoolleen Jimmaatuun guruuppii ijaaratanii ijoollee dalagatti jirtu dhaqanii achitti akkas godhan kun viidiyoo waraabaa kun footoo kaasaa kun ammoo ni tuma as garagalanii immoo warroonni sooshaal miidiyaa kolkoleen ijoollee abbichuu deeggartu ijoollee Jimmaatitu Harargee maalii godhe jettanii asirra lafa dhiitaa jirtan abbichuun keewwanni deeggaraa takka hin jirtu sinigalee ijoollee Harargee tumamuun akka gootummatti yoo halaaltan ta'e suni donqoorummaadha diina keetii miti sun Oromoo namaa dhiiga kan keeti lafee teeti yoo kan miidhan sun kasi gammachiisu ta'e lafee tan ta'e dhiiga kan kee Oromoo si keessaa baate malee haatitumti alagaa miti ijoolleen teenya tawarra Tigiree nama sadii Tigiree nama sadii dura dhaabbachuu hin dandeenyetu goota jettanii askirraa dachii lafan diitina dubbii siyaasa galchitanii akka gandummaa yeroo kana keessatti nuti walirra duunu nun godhina sinigalee akka nuti walirratti duullu as garagallee gandummaa wal nyaannu hin godhina ijoollee wallolte Oromoo fi Oromoo wanirra wallolan dhimma dalagaati ta'e isaan irratti wallolan dhimma dalagaati walloluun sun ammoo wallolanii afaanii fi waan taana osoo godhanii dhiisanii okay garuu sanii miti ijoollee hedduu miidhame nama hedduu akka malee ta'e warra itti dhaaddettaniif waan hin taane godhaartan ammoo dhaaba kanuman dubbachuu barbaada kanarraa hafe dubbii uwwistanii olii gayyaatanii yeroo kana keessatti diinummaa gandummaa nu keessatti uumuudhaaf warri tattaafattan yookaan ammoo warroonni warra tumameef akka hin taane osoo dubbii keessa nu batin baxaabbatuuf waan hin taane dubbattan dhaabbadha warroonni immoo ijoollee tumteef ijoollee goota abbichuu warra deeggaruutu ijoollee uummata abbichuun deeggarre akkana godhe ijoollee Harargee jettanii muudii qabattan dhaabbadha sun hundi soba waan ta'eef sigalee abbichuun kee akka isa hin jiru isinigalee ijoolleen dalagarra wallolte allaqa kanuma baqa akka hedduutti miidhaman nama du'e abaluu du'e wanta dhibbaan dhibbatti beeku hin jiru nama du'e jechuu garuu akka miidhame warra achi keessa wajjin jiraniitu naa bilbilee natti himee jechuu kana kan hin dubbachuu danda'e kanuma dubbii karaa itti hiikamuu danda'utti oofa hooy jettanii finiinsuu osoo hin taane warra miidhameef Oromoon nam 11 warra tumameef osoonii fi dhugumaan jechuun akkasitti abaan waa hedduu nu dubbisiisinaadha waa hedduu dubbachuu hin barbaadu tumamuu ijoollee itti gammaduu yoo isin dhugumatti jechuun beeku gaan namni Oromoo tumee miidheef biyya kana keessa namni goonni fedheewu jabaan fedheewu gajjee jiraata jabumti fedheewu humna fedhe yoo qabaate haadha isaa jijjiira yookaan immoo dalagatee biyya galuu deemare yeroo nama hojiitti wallolee ganaa deebi'ee umriin isaa guutuu hidhamu hin jiru namni tokko nama hojii wallolee taana mootummaan biyya kanaa qabdee qilee allayyaa si buusudha malee maalirra walloltan eenyu abbaa dhugaatii eenyu abbaa sobaatii wanni haasa'u takka hin jiru sinigalee kanuma dubbii karaa furamuu deemtu achi garagalaa yoo danda'ame ijoollee san akka wal beeytaniin qabaati wanti sun yoo waan biraa godhuu dadhabdan wanti sun sirrii akka hin tahin warroota miidhame san akkaataa ittiin gargaaramu godhuu danda'utu isinirra jiraata malee dubbii uwwisuu fi girgirii dhaabuun dhaabbadha tumamuun jeegnu wanti naman gootu tumuun goota naman gootu isinigalee kanuma dubbiin kanarraa fi keessa achi deemee dubbii laaquu hin barbaadu dhugaan jirtu ishii kanaa viidiyoo sheer godhaa nagatti